Qalbii ofii qulqulleessuufi. Isiin tuni mootiidhaan siin jaa. Isiin tollaan qaamni guutuun tolee jira. Isiin bannaan qaamni guutuun badee jiraan siin jaa. Isiin tuni qulqullaa'uun, isiin tun toluun addunyaa fi aakiratti milki. Isiin baduun addunyaa fi aakiratti hoonguudhaan siin jaa. Mee ilaali egaa, soommanni wanni dhufeef wanni guddaanuu maali? Tarbiyaa nu barsiisaa hin jenne. Tarbiyaa san keessaa maali? Namni jaartii qabu jaartii tee wajjin heewasamtee jirta, ilmaan kee wajjin heewasamtee jirta, dalagaa wajjin heewasamtee jirta. Yeroo ammaan tana iitikaafa seentu waan kana cufarraahuu baatee jirta, obboleessoo. Nyaataasis yeroo Rabbiin nyaadhu siin jee, akka ammaan tana sharxii miti adaanni sila akka keenya sharxii taate asitti. Yeroo adaanu san malee kaa wayii nyaataa magriba nyaata. Isa sanirraayis laal. Maaliif egaa garaan yeroo guutame, obboleessoo, bar hin yaadduu, bar hin yaadduu. Soommanni san nu barsiisa. Yoo nuti garaa keenya guutanne fadhiisi gadhiisa nyaatni. Dardara ammaan tana yoo laalte maali, ra'eetii Abdilqaadir eegee micciiree gadhiise wanni fakkaatu maali? Soommanni san lubbuu teete harka kee keessatti deebisa. Eegaa mucaa ammaan tana soommana qabu intala yoo isa dura dabarte wal dura gatee hin laaluun sin jaa. Beelawee jira akkami, wanni inni yaadu waan biraatiin sin jaa. Tana qalbii tana qulqulleessuu fi karaa Rabbii deemuufis waan kanarraa qulqullaa'uti malee deemuu hin dandeessu. Karaan dheeraadha, beeku obboleessa kiyya. Karaan isaa dheeraadha. San fadhii ifiitirraa qulqulleessu, nyaatarraa qulqulleessu, yeroo san karaa san deemta. Yoo qalbiin teenya tolte wahayyuu keenyaatu tolaan sin jaabar. Maaliif Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, كما في المتفق عليه من حديث نعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: وفيه سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: ألا إن في الجسد مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. جي na dhagayaa jee, qaama kana keessa foon shimcoo nyaadhamuu taatu takkaatu jira. Yoo foon san tolte qaamni guutuun tolee jira, yoo foon san badde qaamni guutuun badee jira. Na dhagayaa, isiin san qalbiidhaa jee. Hammeenya qalbii teenyaa Rabbiin nu haa tolchuun sin jaa. Dhukkuba qalbiitirraa Rabbiin nu haa fayyisu. Dhukkuba aynii ka qalbiitii fi ka qaamaatirraa Rabbiin nu haa fayyisu. Isiin tun fayyuun akkamii fayyiti? Akkanumatti hin fayyitu war. Iimaanni yoo zayyadee fayyitiin sin jaa. Iimaanni akkamiin zayyada, obboleeyyan keenya? Eega namni jecha laa ilaaha illallah Muhammadan rasuulullah jee, salawaatullahi wasalaamu alayhi, qalbii teenya keessatti firiin takka iimaanni xab jee jira. Abbaan firii sana, obboleeyyan kiyya, waan nyaachuu qabu isii nyaachisuu, bishaan dhuguu qabdu isii obaasuu, akka nama eerutti isii tajaajiluu qaba. Yeroo san mukni kun guddatee guddatee arshii fi abbaa arshiitti rarra'a yookaanuu sagaraa fi dhoqqee rarra'an siin jaa. Nama fadhinnaa isaa tumaaf jiraatu nagarre akkas si gooti yookaanuu Rabbii qofaaf akka jiraattu si gooti, jalla jalaalu Rabbii. Tanaafi Allaamatu Ibnul Qayyim rahimahullahu akrama, yeroo raftu qalbii tee tana laalii ji. Qalbiin tun jawwaala garte, yeroo raftu eessa deemti qalbiin tee? Obboleessa kiyya, karaa arshii, karaa samii ol deemti moo karaa sagaraatii fi karaa dhalaa deemti? Yeroo hirriiba irraa kaatu, dura yeroo kaatu wanni yaadattu maali? Namni muslimaa yeroo dura hirriiba irraa ka'u Rabbi yaadata. Ammaan tana yeroo dura hirriiba irraa kaanuti maal goona? Social media, mobile baaseeti Facebook seentanii. Eega saa wallaa masaa. Dhukkubsataa ta'u, nama lama dhukkubsataa. Isi. Namni yeroo dhukkubsate haakima deema, if tajaajila. Aboo inni dhiyaate huccuu haara'ee bitata. Mataa dhukkube kiniina fudhata. Yoo hin qabaanne ollaa dhaqaa. Yoo qalbiin isaa dhukkubsatte ammoo haakiman dhaquun sin jaa. Haakimni qalbii ulamaa'ii rabbaanii fi daa'ii saadiqaa bara. Rabbiin anaafis nu jira saniraa Rabbiin waa godhu. Ulamaa'ii diinarra nama guddistuu fi warra karaa Rabbii nama yaamu, warra dhugaa san isaaniif himuu qabda rakkoo ta'e. Yaa sheekana, ibaadaa godhuu ni feeti. If hifadhee, maali furmaatni? Isii tana iimaanaan jabeessu. Eegaa amma jecha dhugaa san jenne, salaata shanan salfii dura salaatuudhaan sin jaa, obboleessoo. Salaata salaanne kanaas sunnaadhaan bareechuu qabnaaniin sin jaa. Eegasii Qur'aana qaruu, baatiin isii baatii Qur'aanaatii miti. Amma iitikaafa guyyaa meeqa irraan tana? Shan, jaha. Akka heeratti haa ammaan tana isin hogguu takka kattamtanii karaa lammeessaa juula juuza 20 irra jiraachuu qabdan akka heeratti. Akkas ni jirtan isin kas guyyatti juuza 10 jechuudha. Gabaabduu malee wallaahi guyyatti juuza takka ni danda'ama. Warabbil kaaba oduu mujaamalaa sin goone. Juuza 10 likkii dandeessa qaroo guyyaa jirtuun. Asrii booda boonteetiin sin jaa. Eega assalaamu alaikum warahmatullah, assalaamu alaikum warahmatullah jee teessee adkaara as gubbaa jirtuun dhuftee jechuun zikrii gootee san booda quraana suutatti yoo qaraate wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru juuza 5 ni qaraata. Suuta jettee. Subii booda yooniin juuza 3 qare yoo. Eegaan zuhurii salaate juuza 2n qara. San booda daqiiqaa 40, daqiiqaa 50 yooniin suuta qare. San booda xiqqoo ilammaan sa'aa 9fi cinaa toora sa'aa takkaaf cinaa hin rafa. Warabbil kaabaan sin jaabar. Tanaafin sin jee cali jannee saahiboota keenyaa seenii seennee sin jaabar. Hin dhawannee kaalkuleetar. Tanaafi amma as teessa yeroo kaan ta'e as keessa ammaan tana reefuun tana rabshaatu ture dheyxee ni xaaqee tallaalta. Maal wali qabna rabshaa boombii naa buute eessa amma nyaana. Sin jee bar laal kophaa ibaa waan takkarra taa waan san qabattee taa'u maaliif ni beektaa akkaan nuun jee bar. Wallaahi ani ija tiyya dura qalbii tiyyaatuutu booyaan sin jaa dardaraaf. Maaliif akkaan ka dabare jee mujaamalaaf arraba kiyyaa muraan sin jee baran. Sodaa namaatiifis hin usuu hin usuun sin jaa. Namni na jibbu na jaalatu an naan hin geenyeen sin jaa obboleessa kiyya. Aw akkaan sin jee akka wal beeynuun sin jaa. Nin jaa Qur'aanaa fi hadiisa dhawee malee siif hin je'uu cal je'ee hin je'uu. Jaalalti teessanis qalbii tiyya keessa jirtiin sin jaa. Tanaafiin sin jaa. Homaa takka isin irraanfadhu. Akkasitti danda'ama. Isii tana obboleeso. Isiin tun yoo tolte yoo bareedde Rabbiin maal nuu godha ni beektaa? Qalbii teeti sii ibsa. Eega qalbii sii ibse fuula kee sii ibsa. Eega fuula kee sii ibse rizqii sitti ballisa. Eegasii maal sii godha ni beektaa? Namni mu'umina ta'e akka si jaalatu godha. Obboleessoo mu'uminaan je'i haasida fuula gurraachaan baanu. Haasidni fuula gurraachaa hanga feete yoo gaarii taate sin jaalatu. Abadan maaliif waan san ati si jaalachuuf waan san dhabuu qabdaati. Yoo beekumsa qabaatte, yoo beekumsa dhabde, yoo da'awaa goote, yoo da'awa irraa baatee mana ciffara galte yeroo san jaalallee keetiini maaliif waan ati qabdu dhabde kaa. Mu'uminaan baana obboleessoo Rabbiin anaaf isinuu mu'umina nu haa godhu. Inna alladhiina aamanuu wa amilu saalihaati sayaj'alu lahumu rahmaanu wuddaa. Isaanowwan Allaahatti amanan jalla jalaalu ammallee dalagaa gaarii warra dalage Rabbiin jalla jalaalu Rabbii ifiif si jaaladheetiin mu'mintoonni akka si jaalataniin godhaa jechuu jira bara. Wayi jechi kun jecha kiyya moo jecha malik? Jalla jalaalu hin siin jaa. Jaalala qalbii mu'minaa keessa sii darbaa. Eegas yoo maal sii dabarsa ni beektaa? Eegasii maal sii dabarsa? Rizqii si ballise jenne. Diinni akka sii galu si godhaa obboleessa kiyya. Rabbiif ajajamuun diinni akka sii galu si godhaa. Ammaan tana fitnaa meeqaa jiraa hukumee ol hin jenne fitnaan bakkuma lama qoodamti. Fitnatu shahawaa, fitnatu shubhaa. Fitnatu shubhaan yoo sheekha akkaa gara qabu jala teessee if hin khaarrijne hin baatuun siin jaa. Fitnatu shahawaan hanga feete yoo guddatte tawbaatu sirraa haqaa. Farshoo fitnatu shahawaa, dhalaa fitnatu shahawaa, aangoo fadhuu fitnatu shahawaa, ilmaan fitnatu shahawaa, horii qabaachuun fitnatu shahawaa, yoo namni zinaa godhe fitnatu shahawaa. Illaa man taaba wa aamana wa amila amalan saalihan faulaa'ika yubaddilu Allahu sayyi'aatihim hasanaat. Ati guyyaa gama Rabbii deebite, guyyaa keessatti ta'u galgala keessatti ta'u dilii teessan akka hin jirre sii godha. Haasida fuula gurraachaatu si haamata malee Rabbiin ani Dilii san kheyrittiin sii jijiiraa sin je'ar. Fitnatu shubhaa garuu yoo sheekhan qabanne jalaa bahuun jabduudhaan sin je'ar. Waliin agarraa mi midiyaa keessatti shugguxii bar rasaasa nyaachiseetiti shahaadaa qabadhu je'eeti ajjeesaani bar. Ni himtaaf sirraa maa iqbalish kaafiraa sin je'a. Akkas namni nuun jechuutti hin jiru. Kan salaannee nuun jechuu jira bar. Kan salaannee. Maa yusalliish anta kaafir. Maaliif anta wahaabi. Maa yusalliish. Salaata subii maa yusalliish. Obboleessoo sifaa munaafiqaa qabda rasuulaa siin jee salawaatullaahi wasalaamu alayhi. Ati nama kafarsiista adii fi sifaa munaafiqaa qabda. Yaa haasida fuula gurraachaa. Ida qulla'u. Qalbii qalbii obboleessoo qalbii tana rakkachuudhaan siin jaabar. Huccuu fi nyaatatti miti. Qalbiif rakkadhu. Ibaadaan akka sii laaffattu si godhaa yoo qalbiin tolte. Yookaanuu kaslaana. Ajallakumullah amata 2 duraan siin ja'an. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayruh. Isma kakuu isiitiif anaatu gaafatama. Nam 15 masgiida seenanii warra salaanni isaan dabareen beekaan. Gurbaa iitikaafa seene, salaata zuhrii kan salaanne, asrii kan salaanne, maghriiba sa'aa 12 irratti ka'ee nama namarra dhadheeratu na bayan. Haada manaaxii wallaamaa manaaxii. Haada miskiin wallaamaa miskiin. Masgiida seentee moo? Hunnoo siin jeera. Maaliif ni hifattaa? Ibaadaa hifattaa? Obboleessoo qalbiidhaa. Yoo qalbiin teenya diliin guutamte hin dandeessuu salaatuu. Salaata ammaas laali, salaata kimbil kimbilii salaattaa bar. Hin boohartu Rabbii wajji. Waan qabnu bar salaata qabna, wanni qabnu waan takka hin qabnu obboleessoo. Isii tana akkami boohartaree hin dandeessu. Maaliif Rasuulaa jee bar salawaatullaahi wasalaamu alaihi ismaa fa'a. Wallaahi siin jaa. Hadiisni Rasuulaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam hirriiba namatti hin fidu, abbaa haasahuutu hirriiba nama fida malee. Laal wal hadiisu rawaahu al-imaamu Xabraaniyyu fil Awsat wa Abu Nu'aym fil Hilya bisanadin hasan min hadiisi Ali ibn Abi Xaalib radiyallahu anhu qaal qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam maa min quluubin illaa qalbun walaw illaa walahu sahabatun maa min al-quluubi qalbun illaa walahu sahaabatun ka sahaabatil qamari jee. Qalboowwan takkallee waa hin taane qalbii saniif haala duumeessi taheetti malee. Akka duumeessa ji'aa ka tahe beeynamal qamaru mudii'un idha alatuhu sahaabatun fa adlama jee laal. Hadiisa ajaa'ibaatiin si jaa. Oduma ji'ini kun ifu jiruutiti hangunumatti duumeessi ji'a kanarra dhufeetiti ifa san dhorkeen akkan ifne. Hangunumatti duumeessi san irraa kaanaan ifee. Obboleeyyan kiyya akkana jechuun maal jechuu? Namni muslimaa yeroo gari gari dilii hojjata. Yeroo dilii hojjanne sani nuura qalbii keenya keessatti iimaana ifu sani diliin tun dhufteeti haguugdi akkan ifne gootii jechuu. Tanaafi ibaadaa keessa akkas laana. Arra ni salaatta boru salaatta. Yoo gama Rabbii tawbaa deebinee istighfaara heddummeessinee huccuu dilii itti daleeyne san hulaa tawbaa dura darbineeni imimmaan dhugaatiin haayneeni ibaadaan sii laaffattee jirtiin siin jaa obboleessa kiyya. Aboo nama akkanaan agarre ani je'ee mucaan na duratti ni booye if qabe malee. Obboleessa kiyya dilii cufa saahiba kee wajjin hojjattee waayyuu wajji gootee gurbaa san Rabbiin tawbaa irra deebi'ee masgiida deebi'ee eegasii gurbaa san laaluun nama si qaanfachiise hin jiru jennaan Wallaahi imimmaan if qabee na duratti. Akkana tahuu qabnaan siin ja'a bar. Saahiba kee akka feete dilii hojii daleeyde guyyaa Rabbiin masgiida si geesse sirraa qaanfachuu qabaa jijjiirama ati jijjiiramte irraa. Kunnoo hadiisa Rasuulaati gaa salawaatullaahi wasalaamu aleyhi. Yeroo tawbaa deebite duumessi cuqqaalee san sirraa kaasaa Rabbiin. Laaffachaa dhufti. Ibaadaa jaalattaa. Sarfii duratti deemta. Isii tanaaf rakkachuu qabnaan sin jaa. Qalbii waan biraa dhiisi nyaataa miti obboleessoo. Nyaata urgaawii seenii ajaawii bahan sin jaa bar. Huccuu ni dhumti. Addunyaa bareedduu kafana mitir sadiitii fi shittoo ni gadhiisnii dinnaanii. Karaan dheeraadhaan sin jaa obboleessoo waan meeqaa jira. Sakraataa jira. Qabrii seenta. Eegasii ka'uu maasharaa gaafii jira. Obboleessoo. Ummata qabrii silaa dheeriin sin ja'a bar qalbiin na booyaa maal feetan jarana ramadaana keessa jirraa bar. Wallaahi hogguma takkaan subhaanallah wabihamdihi jechuu fadhaa sin ja'a. Wallaahi raka'uma lama bareedduu takkaan rabbii kiyyaa salaatuu fadhaa. Wallaahi hogguma takkaan qalbii tiyya adda kiyya dura Rabbiidhaaf suduudee yaa Rabbi nan kaasinii suduuda kanarraa. Akka Abdillaahi ibn Umar jee radiyallaahu anhu wa an abii sadaqaa taka kannate gartee yeroo kannatu mucaan isaa du'aa'ii godheef yaa abbaa sadaqaa tee tana Rabbi sirraa haa qeebaluu yeroo je'uuni yaa ilma kiyya silaa Rabbiin waanuma takka narraa qeebale yaa Rabbii kiyya silaa suduuduma kana narraa qeebale nan kaasinii baqa na ajjeesii ammaan tana maaliif Rabbiin akka keenyaatii miti kaa jalla jalaalu Rabbii. Obboleessoo waan xiqqoo takka kanniteeti bar akka gaara Uhuditti sii guddisaani bar ati qarshii kannite namaatutu qarshii kannite siin jaa malee inni qarshii kannitee hin jiru sadee obboleessoo inni kannite isii tana isii tana.